Meekaappii kana hunda isaa jechuudha bitee jira isiniin jedha. Wala sargiidhaaf waan ta'u jechuudha, gosa baay'een bitee isinittan agarsiisa. Gosa 50 bitee suuqidha. Meekaappii kana hunda isaa bir 50 bitee suuqidha. አሰላም አለይኩም ቡሩካኖች፣ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? ውድ ተከታይ ቻናሌ እንዴት ናችሁ? እኔ ያለ እግዚአብሔር ይመስገን፣ ፈጣሪ ይመስገን አለ። Akkam jirtu? Fayyaa keessanii, nagaa keessanii? Ani isinii jira. Kabajamoota ijoollee chaayinaalii kooti, jirtu? Fayyaa keessanii? Baay'ee si yaade, madaame gudina gootee oolte. Otoon ergaa isiniin dhaamin biyya nagalchuudha qophoofte jechuudha. Akkuma argitan kana madaame koo faana kaleessa goone, har'a waa hundi dhumate jechuudha. Biyya na erguudhaaf ani garuu itti qophoofne, ishii waan itti qophoofteef biyya galinaan jette. Egaa biyya galuudhaaf wanti nani barbaadu deeggarsa keessanii barbaada, yaada keessanii barbaada. Inni san deeggarsa naa isinii jedhu maallaqa otoo hin taane, akkuma isin beektan chaayinaaliin kun surii gubatee jira. Chaayinaaliin kun haaraadha jechuudha, erga banamee maarsii moo ምናምን akkas maarsii keessa baname natti fakkaata, ji'a 2 yookiin ji'a 3. Intarneetii hin qabu jechuudha. Daataadhaan an hojjedha. Haa ta'uyyuu malee Waaqayyo isaan haa eebbisu. Warri gara chaayinaalii kootti ofii isaaniitiin yaadanii warri dabalaman jechuudha. Dhugaa ijoollee baay'ee namatti tolan, ofii isaaniitiin yaadanii warri subscribe godhanii jiru. Warri nani maatii naa ta'a jedhee naa ta'anis hin jiru. Waaqayyo bara isaanii haa eebbisu. Kanaafiyyuu warri gara chaayinaalii kootti hin dabalamne ammallee dabalama. Maaliif? Wanti isin itti kaffaltan tasumallee hin jiru jechuudha. Gara chaayinaalii nama kamiittu dabalamuudhaaf wanti isin kaffaltan hin jiru jechuudha. Innaa akkasumaaf tonkoliin hin hojjetinaa isiniin jedha. Anaaf otoo hin taane hundumaa keessaniyyuu dhugaa isiniin jedha. Yoo isin harka waliin qabanne namni dhufe harka isin wal qabu hin jiru jechuudha. Warra ganaa duubaas jedhanis harka qabaa wal guddisaa. Yoo isin waliin maatiin taane eenyu dhufee maatii isinii ta'a? Gizee wanti yoo post gochaa ta'e yoo isin ilaala yoo maatiin qaban jechuudha. Chaanaalii kan argitan kamiyyuu jechuudha, subscribe godha. Ana mana koo keessatti amma namni tokko gaafa notificationii nama tokko irra dhufu maatiin haa ta'a jedhuu bira darbee, ani wanti godhu duraan dursee namoota jala jiran hunda barbaade jechuudha. Subscribeiin godha jechuudha. Dhugaadha. Dheengadda kan banee in argitu jechuudha. Isin agarsiisa. Namoota meeqa akka subscribe godhee, namoota meeqa akkan like godhe jechuudha. Guyyoota muraasa keessatti gara namoota 700 fi wayii subscribe gochaa ture jechuudha. Kan namoota like gochaa ture jechuudha. Kan koo malee jechuudha. Na maaliif maatti godhan hin taa'a isaaniif jedhee daataan banu waan ta'eef jechuudha. Garuu warri jallinni keessa buufate, warri jalloonni, dhugaa isiniin jedha, akkas hin ta'ina. Jallina keessan kana fudhatanii si'oolitti akka hin gallee fi of sirreessaa isiniin jedha. Amala keessan of sirreeffadhaa. Waan tokko waan isin fayyadu hin qabu. Jallinni isin keessa kan buufate isin keessaa ifa ta'u isiniin jechuun jaalladha. Egaa madami kiyya cancellation gootee jirti jechuudha. Biyya galuudhaaf yeroo kanallee itti qophoofne, haa ta'uyyuu malee rakkoo hin qabu jechuudha. Kan hin deemu dachee kooti, Oromiyaadha. Biyya namaa miti, biyya jiituu, biyya bal'oo, biyya miidhagduudha. Eenyuyyuu nama simatee kan nama jiraachisudha jechuudha. Maati Oromiyaan guddifachuudhaan, guddifannaadhaan beekamti waan ta'eef yaada nama na guddifatu hin dhabu jechuudha. Isinis karaa kana na gargaara isiniin jechuu barbaadan, karaa chaayinaalii kana akka hin dadhabne. Kaayyoon madaamii galman ga'u yoomiyyuu jechuudha. Akkana na goote jechuudha, yeroo malee akkana ni biyya galu goote jetti jechuudha. Kun akka argitan kana. Salbaajii kiyya, salbaajii kan biyyaa fidee dhufe malee illee mi'aan bitanne jechuudha. Rakkoon qabu, dachee Itoophiyaa keessa miini guute waan ta'eef kashii kalli walli ana amma kasini haye waan irratti wal lolle isinitti hima asumaan jechuudha. Ani erga dhufe mana ishee waggaa 2 fixeera jechuudha. Kan naaf ji'oota muraasan duwwaadha. Maalla gootee gaafa sanbataa yeroo hunda qidaamee qidaamee hin ba'u jechuudha ala. Ala sa'aatii 2tti, sa'aatii 8tti hin ba'u jechuudha. Achii gaaf sanbataa sana ba'uu didan jechuudha. Ba'uu didanii mana taa'uu mana dhirsaaf jechuudha. Achii ana akkuma koo akkuma duratti hin ba'u jedhee tanani nyaata kan qopheessanii fuudhanii akka deemaniif jechuudha. Namni biraa dhufee ture jechuudha gara mana kana, shufeerri tokko jira. Shufeerri gibbii kana keessa hojjetu dhufee waa fidee dhufee kushinaa kaayee deeme jechuudha. Ani na agarree waa fidee dhufee kushinaa kaayee deeme. Yeroo inni dhufee hin agarree, ati maaf mi'a isa hojjette ittiin kennini naan jedhan. Hin agarree jedheeniin. Shuma shifti hitti jette ol fuute sagalee ishee jechuudha. Achumaan immoo duratti jedheen kan duratti yeroo isaantu geessa waan ta'eef jechuudha. Gabal shufeera waddii walla inti waddii jedhee nama mataa na guuteera waan ta'eef jechuudha. Yeroo baay'ee irra daddarbaa ishee irra tuqeera waan ta'eef, duratti immoo shufeeratu geessan jedheen, inti kiifakii maayee kidanaa jettee zarraab jette fooqii gubbaarraa si galee jechuudha. Yeroo ishee zallaan dhaggeettu hin bu'iin hin qo'in jedheen, maaliif basalaan biyya kiyya galuu barbaada, gulliitii liqan siraallee hojjedhe nyaata, hin bu'iin jedhee achirraa yoo gadi buutee dhoole rakkisaadha waan ta'eef jechuudha. Amma nama ishee akkas waliin jennu namichi immoo itti dabalame jechuudha. Namichis haaraa godhee maaf itti kennin naan jedhe. Mini gul haxxiin jedheeniin, isaanis yoo itti kenni naan jedhen jedhee isaanis jechuudha. Innis zallalee achi akkasitti walitti zallallee galgala isaa sa'aatii 4tti ba'anii deeman jechuudha. Bahuu didan sa'aatii 2 jechuudha, kan sa'aatii 3 sana nyaata qopheesse jechuudha. Sa'aatii 4 qopheeffama nyaanni mana kanatti jechuudha. Guyyaa keessatti 4 qopheeffama. Kan ganamaa, kan guyyaa fi massasii fi irbaata qopheeffama. Afurtu qopheeffama jechuudha. Manni kuni ana bichaadha hojjeta jechuudha. Achi baatee deemne kan yoomiyyuu laazim yoo isaan ba'anii deemuu baatanii kan 3 sun qopheeffamuu qaba, yookiin nama dabalama yookiin isaantu fuudhee geessa, gara biraa deemu waan ta'eef galgala wakii achi qopheesse jechuudha. Isaati sana qopheesse innaan xumuree muddamee isaa 3tti qopheeffamuu qaba misaa booda waan ta'eef, ganama qursii sa'aatii 6tti xumurama jechuudha qursiin. Allahu akbar! Namni iyyuu hirriba keessaa ka'u jechuudha yeroo isaan qursii xumuran. Misaa sa'aatii 12, masasii sa'aatii 3 darbu, laazim sa'aatii 3 sanatti muddamee qopheessee geessee iddoo isaa kakkaa'ee kushinaa tsadda'ee na deemu yaa'aniiru. Na kilaasii isaa deemee ilaalee jechuudha. Yaa'aniiru. Gurbaa guddaan biratti hafe jechuudha. Gurbaa guddaan immoo dabaree hiriyoota isaa faana wal waamuu qaba. Hiriyoota isaa waamee dhufe jechuudha. Hiriyoota isaatti walii bilbilanii qaxaroo qabataniiru jechuudha. Amma mi'a gadi guuruu jammare jechuudha. Dirree alaa jira. Alatti gadi guuruu jammare. Gurbaanii firaashii fa'aa, waan irra taa'an, wanti taphatanii, televezyiiniiwwan dirree alaa kanatti gadi baasuu jammare. Ala guddaa qabu jechuudha. Maal na godha gooftaan kiyya jedhee tanaan na ilaali shibbee jedhan jechuudha. Gadi guuree iddoo hunda xumuree waan akkanaa qopheessii, hiriyoonni koo dhufu jedhee isheedhee isaan qopheessanatti dabalee, alatti baasee shaayii bunnaatti dabalee, mi'oota isaa barbaachisu hundatti dabalee anis gadi guureef jechuudha. Mini baay'eedha jechuudha. Achi isa gadi guuraa oollee, isa gadi guuruu sa'aatii 8 ta'e jechuudha. Ani gurbaatoo gadi guuraa jiru sa'aatii 8 ta'e. Sa'aatii saddeettan kana innaa ishiin deemte sa'aatii 4, sa'aatii 8 ta'e jechuudha. Ishiin lakkaa suuqii deemte jechuudha. Salbaajii bittaa suuqii deemte, fiqiri salbaajii qaba jechuudha niiti. Achi amma dhufte jechuudha, sa'aatii 10 akkas dhufte jechuudha. Hiriyoonni gurbaadhaa dhufanii miin hundumtu xumuree, minis xumuree uffata tokko suu galee jechuudha laawwandarii. Achi dhuftee, "Ashabaabi maal hojjettee?" naan jette. Waan akkasii hojjedheera jedheeniin. Dadhabeeras waan ta'e akkasuma gadi qabee sagalee kiyya. "Shookitti kaddaama hakizeen" naan jette. Akkanumatti jechuudha. Inti leshi tukuli kiliyoo kiliyoo kaddaama alamish kili ayidi kaddaama maalich. Mumkin sinteen mumkin waan tsari leshi tukuli kiliyoo kaddaama, yani kiliyoo kaddaama, kiliyoo kaddaama. Ana beeti nur mish kaddaama, hiyya kaddaama. Isaan namaa fi hiyya hammam nafsi ishee. Ishee shinti beeti ishee garaagarummaan qaban otoo nama kana keessa jiraachuu baadhe jechuudha. Urgeessituun mana isaanii dhugaa isiniin jedhe, waa hundi isaanii qabeenya isaanii otoo hin taane nuyidha jechuudha. Otoo nuyi jiraachuu baanne kushiinaa samma kushiinaa ta'etti jiraatan kana midhaan keessaan nyaatan. Mee guyyaa tokko bishaan haa baduuti ilaala kushiinaa isaanii waan fakkaatu. Wal uffannaa isaanii, wal hammaama isaanii hunda jechuudha. Akkamitti naan jettan jedheeniini, yaa weelichi naan jette, ishiin immoo poolisiidha jechuudha. Innis akkasuma jechuudha. Yaa weelichi inti hakikida. Yaa weelichi naan jette. Maaliif ugguraa barbaadde jechuudha sa'aatii kana. Achi yaa weelichii kee kan liqalli jedheeni, aarsa barbaachisu nan kaffala waan ta'eef fidduun laala jedheeni. Kottu naan jette, amma karaarra reefu seena fooqii ba'uudhaaf jirti. Kan fuudhi baasii mi'a kana naan jette, kilaasii ishiitti jechuudha. Achi banaan turee duuba hin baasne jechuudha. Fiigan man duuba baase. Duuba baasee ishiin asas natti deemuudhaaf jettan immoo itti seene kilaasii ishiitti jechuudha. Achitti ta'ee bahee jechuudha. Zarraaf jette jechuudha ammasii. Akkasumatti zarraa walitti jennee akka ta'u ta'ee mi'a kiyya lakaafadhee galgala kilaasii kiyya dhufee ganama bariitusaa yeroo ka'u waan addaan argee jechuudha. Na waan kana of eeggachuu qabdu isiniin jechuu barbaadetanii, gaafa nama tokko wal loltan ganda arabaa, mana arabaa keessa namni biraa akka itti dabalamu beekuu qabdu jechuudha. Yookiin ijoollee isaanii yookiin ishiin akka itti dabalamtu. Of eeggannoo godhaa. Achi ganama isaa yeroon ka'ee mana qulqulleessee qursii qopheessee jiru, mucayyoon xiqqoos waggaa 12 jechuudha. Duratti sa'aatii 12tti ka'aatii sa'aatii 10tti kaate jechuudha gaafsan. Sa'aatii 10tti kaatee kutaa wayii jira jechuudha. Alaa gara gazoonitti kan baasu mastaawotii guddaa jira jechuudha. Mastaawotii guddaa sana maggaarrajaa iddoo sana mucaa ishii tokko, kilaasii mucaa ishii tokkooti, achi keessa seentee jechuudha. Akka calatee ishiin guddoon hin jirtu. Xinnoo achi keessa seentee gadi ilaalte jechuudha. Ala gazoon ilaalte jechuudha. Ganama barii immoo abbaan bayra jechuudha ala. Nuyi ani garuu mi'a kaleessa gadi guurame tokkittii ishiin lalatti namni jechuudha. Ol deebiseera. Galgala nama sa'aatii 2tti guuraa ture jechuudha. Halkan amma sa'aatii 2tti akkasiittu jechuudha. Akka keenyatti yookiin sa'aatii 8 walakkaa, sa'aatii 9 jechuudha. Barii jechuudha. Amma sadiyyuu mi'a guuraa ture jechuudha alaa soolii achi. Waan hundi ishee godheera. Maaliif yeroon kun yeroo biraa keessa jiru waan ta'eef, abdii kutataniiru waan ta'eef jechuudha. Namni isaan bira taa'u hin jiru. Achi na kana dura gaaddaan wanti kun jammarame hordoffii fa'aa, afa xalafaa fa'aa waan akkasii barbaadu jechuudha. Anarra na eeguu fa'aa waan adda addaa jira jechuudha. Adda waa nan baa jedhee itti hime jechuudha. Achi maal gooti mucayyoon? Asii gad laalte jechuudha, maskootiidhaan karaa mana obboleettii ishiitii sana seentee gadi laalte. Abbaan ganama ka'ee gazoon taa'ee, ala taa'ee jechuudha. Ababaa waan bishaan obaasee achi taa'ee moobaayilii gorogoree kirsitti kan shaffanamee jiru sana irraa ol kaasee bukkeedhaan taa'e jechuudha. Gadi baates agartee mucayyooni. Amma gaa haati kaleessaa iskitiinti kaddaa manaan jetteetti miti, mucayyoon maallaa jechuu barbaadde, asaduu naanaa jettuudha. Achi ishiinis kaatee baallaa na gootee gadi laalte. Inti may sakkir ams kirs mahallaa na oddii naan jette. Oddoo nuti teenyu kirsii hin qadaanne kaleessa naan jette. Qadaadera jedhee kiffataa hayi naan jette. Qwaasira sinii ga'a jechuudha. Wanni ishee jechuudha. Xiqqoodha mucaan bara. Kiftaa yaanii naan jette. Madiriin jedhee siree sakkirii naan jette. Inta kaddaa mana jechuu barbaadetti bara bakka akka haadhaatti jechuudha. Achi gaafa bofti nama hidde lootuun nama ka'eedha jedha Oromoo jedhee sanaan. Okay, qabxii kiyyeen jedheen jechuudha. Kanaaf maal isinii dhaamuu dhufe? Yeroo hunda ready taataa. Sinin jedha, ani garuu mi'a hin binne jechuudha. Kun hundi kan hin biyyaa fide gana kizeenee keessallee hin jira. Isa gadi itti daddabalee mana kana adda seenee dhufee suuqillee deemuu hin danda'u. Kaardillee maatii kiyya bilbilee hin beeku, kaardii guutee jechuudha. WiFi xiqqoo xiqqoo safararraa waan arge akkas godhee maatii kiyya wal arga malee jechuudha. Haala rakkisaa keessa ture. Aniyyuu komiin qaba. Haa ta'uyyuu malee Waaqayyo na gargaaree jechuudha. Karaa baay'ee na gargaaree gooftaan koo narraa gaggeesse. Innaa biyya kootti galuudhaaf, namoonni biyya isaaniitti galuudhaaf baay'ee sodaatu. Dachee koo keessatti dhugaa isiniin jedha. Maraatuu faana diinni labbasan bar gubbaa taa'ee yoon kolfee sharaa yookiin madaabara uffadhee daandiirra rafe dachee koo keessatti wanti na saalfachiisu hin jiru jechuudha. Biyya galuu wanti nama qaanessu hin jiru isiniin jechuu barbaadanii. Ready ta'a taa'a. Yeroo biyyaa baatamu dursaati karoorfadhaa. Yeroo biyya namaa teessanis maallaqa keessan olii gadi mancaasina. Duraan dursaati walitti qabadhaa. Otuma baasiin jiru, otuma yaadni maatiidhaa jiru, waan qabattan harkatti qabadhaa isiniin jedha. Gaafatti kaatan hin beektanii, gaafatti afaan jala wal darbitan hin beektanii. Haramni Dubaa immoo jechuudha. Bira namaan darbitu, waa tokko bira namaan darbitu jechuudha. Yeroo san cancellation, cancellation jette, cancellation akka waan dachee Itoophiyaa keessa biddeen hin jirre cancellation naa hin godhate reportara dhattee jala kutuu dandeessa harka ishee duubaa kalas. Maali, namni qabee giddira xiyyaara keessa nama kaa'u hin jiru. Gowwummaa fi cancellation, cancellation jette olii gad fiiddee jechuudha. Akkana saltuu hin sodaatinaa isiniin jedha. Karooraan hojjedhaa, dachee keessan kabajaa, wal kabajaa, wal jaaladhaa, wal gargaaraa isiniin jedha. Egaa salbaajiin koo kun akkas fakkaata. ትንሽ ነው፣ ምንም ብዙ አይደለም። እና akkas ishii godhee tanani እና dachee kootti galee amma rakkoo qabachuudha. Inni jiraadha. Inni jiraadha isiniin jedha. Kunoo shaarbii gosa ittiin dardarii otoo baadhuu fidee dhufellee laala, otoo ittiin jaarikaana lagaa baadhu isa fa'i jira. Kanallee kinoo la milikkitaa jechuudha. Kunillee kan dachee Itoophiyaatiin beektu. Waan arabaa uumaa ofirraa hin qabu. Wanti arabaan harkan jiru jechuudha. Qarshii kiyya kan hojjedhe. Ittiin makiinaa bitadheera, laayisasitti baasee shufeeratti kenneera. Yoo galee maaltu dadhaba? Bilbila bodyguardii kootiin booleetti na eegi jedheeni, waan inni qabatee dhufu booleetti ilaalee jechuudha. Waan gaarii yoo inni qabatee dhufu baate, ol seeni shaayii dhunnaamee iddoo nuu qabu jedheeni, asuma taa jedhee kutaa jalaa jechuudha. ምንም ማድረግ አልችልም። Haxxee ta'aa jiraadha, namni isin hin gowwoomsiniiti obbolottan koo. Ana sobe booleetti maal eeddina mana kana hin beektu, kun hin beektu, hin beektu. Kunis dachee Itoophiyaati. Ani ganda arabaati waan tokko ittiin binne. Arabni uffanni ishiis na jibbisiisa, ishiinis na jibbisiisti. Waan ishii waan natti na mararu na garre jechuudha. Kanaafaa hin beektu miti. Bakka namni wallaalee jiru waan kana yaada. Qorriyyuu na gobeen maal jettu sin jaakeetti hin qabu. Surree kanallee otoo hin gatiin maal rakkoon qabu. Biyyatti gallee surree keewwachuun olkaadha amasiin achi. Haadha soddaati siin achi maafi faayidaa. Kana onlineii irraan bitee, warra kana onlineii irraan bitee jechuudha. Asinitti agarsiisa. Warra kana dhugaa sanii jedha, onlineii irraan bitee ture. Surreen isa kana bitee jechuudha. Jira surreen isaalleeti. Surreen isaa lama bitee ture jechuudha. Birrii 100 nan bitee. Surreen isaa kunillee suma jechuudha. Surree isaa kana lama bitee jechuudha. Surreen isa kanaayyuu kanadha jechuudha. Shurraabi isaa kanadha jechuudha. Baay'ee guddaadha. Akka wanni itti uffachuudhaaf hin ta'a. Nabichaa taayitii faana keewwachuudhaaf hin ta'a jechuudha. Argitanii? Nabichaa taayitii faana keewwachuudhaaf hin ta'a. Laman bitee jechuudha. Birrii 100 nan bitee. Onlineii irraan bitee isin jechuu barbaadatanii. Malee suuqii ishee dhaqeemu. Ana bu'uyaa. Suuqii ishee dhaqee taanii birrii mana ishee hojjedhe salbaajii bitaa. Wallaahi maal lamaan. Kanas onlineii irraan bitee ture. Argitaniittu dura yaada suura irratti yookiin isiniin ka'a. Baay'ee bareedi, garuu sizeii koo miti, M'dha. Ani immoo S keewwadha jechuudha. Size giira isiniin jechuu barbaadetanii. Egaa kan immoo kiyyaa kootifan bite jechuudha. Kiyyaa kiyyaafan bite, mucaa obboleessa kiyyaati jechuudha. Adaadha itti kanallee jechuudha, ishiifan bite, baay'ee bareeda. Amma waggaa 5 guuttette jechuudha. Ishiidhaafan bite. Basalaa wal waa agarsiisu, eenyuma gararraa ishee qofa yaada jechuudha. Eenyuma gararraa. Walaa fireendana, walaa imme, walaa bayyee akka tahee kenna mucaa kana bichaa yaada jechuudha. Miskiina. Siniin jedha, kana immoo birrii 10 nan bite kana. ይሄ ባንጠላ ማለት 10 ብር ነው። እውነት ወታ Itoophiyaatti birrii 1000 baay'ee faashiniidha. Birrii 10 nan bite yeroo sana suuqii deeme. Egaa inni isinitti agarsiisee ture kana jechuudha wanni isaati. Anaaf sisteriidhaaf kan bite, laman bite jechuudha. Kun immoo wallaahi yeroon biyya beeru jiruun bite, hin uffanne jechuudha. Ofumaaf iyyuu ciccituun isaa waan hin oolle baay'ee na sodaachiseera. Birrii baay'ee itti baasee bite jakkeettii kuni, hin beektu gosa jakkeettii kanaa birrii meeqa akka bitu jechuudha. Dachee keenya irrallee dhufee ture kana jechuudha. Birii baay'eedhaan bitee amma dhaatti hin keewwanne jechuudha. Baay'ee bareeda. Na uffata jalqabaatis baay'ee bareeda. Ammallee argamu baay'inaan suuqirraa jechuudha. Sinii jedha. Akka boru ganama waan ta'eef baranaani. Akkuma kana goggodheetuma galchee Itoophiyaatti wal qixxeeffadha. Maatti godhaasi wal qixxeessa. Itoophiyaatti wal qixxeeffadha abbe. Kun immoo wiigii kooti. Shaala shuusha. Reefu waggaa 2 addanii muree jechuudha. Akka firiizii naaf ta'e kan ammoo YouTube tumblerii ittiin hojjedhee bite jechuudha. Sadiin bite. Warra akkasii jechuudha. Profileii ittiin godhachuudhaaf isin jedha. Kan ammoo ittiin nama interview godhadhee tana bitadhe jechuudha. Isinis bitadha. Birri shilingii nan bite. Dirqamsa bas. Innis asuma keessa haa taa'u. Jakkeetti kanallee rakasanillee jechuudha. Otoo bitattanii isinillee qorra kanaafaa. Kunis kan dachee Itoophiyaati qamisiin kunillee. Shaanxaan bitanni kan shaanxaan bitatii naan jette. Mee maal godhu duuba? Egaa akkuma isin jedhe, shaamizii babbareeda bitadha. Shurraabii akkasii YouTubeii ittiin hojjechuudha warri YouTubeii banattanii. Kinoo kana jechuudha sadaffaan isaati. Kun immoo baagii qulfii balbala kiyyaati jechuudha. Qulfii balbala kiyyaati kan bite, yoo harki keessan dafqes fagootoo deemtanii akkas gochuu hin dandeessu, miicuu hin dandeessu jechuudha. Qulfii balbalaati kan bite. Alaabaa abbaa gadaa fakkaatu nan bareecha, wanni dibee jechuudha, qalamoota dibee. Na sirreessa isiniin jedha. Kan biraa immoo maaskii Itoophiyaa 2013 ይዤ የመጣሁት ነው እና hin gatu. Seenaa koronaa qaba waan ta'eef hin gatu. Ani koronaan hin qabamne, Kiristoos galanni haa ta'u. Lammii baay'ee fixeera. Namoota baay'ee ajjeeseera. Kiristoos galanni haa ta'u. Beerutittis nan qabne koronaa kuni, asitti illee niitii kiyya qabee jira jechuudha yeroo sana. Gooftaan isheen otoo na gubduu ishii gubuudha. Isheetti fide, ani hin qabne jechuudha. Kun immoo shaanxaa kooti kan ganda arabaa dhuftanii noola, boorsaa kiyya jechuudha. Ganda arabaa dhuftee barii noolu. Yoo heerumnes kanuma fudhannee heerumna. Dhalaan ganda arabaa sila torbee 2 jedhanii dhugaa isin jedha. Torbee 2 sanallee heerumna, borciin rakkise obbolootaan koo. Sokkeetti kana wanni ifan bite. Firiijiidhaaf. Firiijitti sakkaa'ee kana bite jechuudha. Ni argamu, sanyii kana bitadha warri firiijii fayyadamtan labichaa jechuudha. Originala waan ta'eef. Garri biraa wanti ani isinitti agarsiisu ganaa lameen hin jira, baalta isinirra dheeressu jechuudha. Shaampoowwan maal akkam bite, shaampoo gosa kam akkam bite, kireemaallee kan hin bite isinitti hima. Yaa'u sa'aatii sokkeera natti fakkaata. Amma wanti isinitti himu kan isin jalaa warri bishaan baay'ee harka keessanirra oolu kireemaa kana fayyadama, yookiin birrii 100 yookiin birrii 50dha. Keettipalimu maanteedha. Maquma ishiin beeku. Egaa amma wanti isinitti agarsiisu hin jira jechuudha. Ani takkas hin dhossu. Mana koo hunda isinitti agarsiisa. Michigiraallee hin beektu yaada kana makeupii gana fuula kana sargiini yoo namichi argame jechuudha. Maakiyaajii maal maal bittee yaasaduu, ati ganaa heerumuuf jettaa, gana miidhaginni si barbaachisa warra jettani.